bakka biraa jirti. Aniitiin miira akkamiitiin ishee duuka jiraadha. Silanan ishee jaalladhuuf qofa immoo wareegama amma kana ga'u kanfalee jireenya isaa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha kootu akkam jirtu fayyaa keessanii annagaa fuudha galata rabbii baga jiraattanii akkasumas warroonni subscribe hin goone subscribe godha gara maatii kiyyaatti dabalamaa isiniin jechuun barbaada. Warroonni subscribe gootanii jirtan immoo galatooma galanni keessan bilisummaa haa ta'u baay'ee sin jaalladha baay'ee sin kabaja. Galatooma isiniin jechuun barbaada walumaa galatti akkasumas YouTubein kun akkuma beekamu namoota dadhabaa warroota humna hin qabne waan nyaatan waan dhugan hin qabne haadholii keenya namoota dhukkubsatan ittiin gargaara jedheetiin bane waan ta'eef YouTubein kun anatu viidiyoo irratti dalaga malee kan koomitii jechuudha. Kanaaf immoo isin immoo viidiyoo kana qofa ilaaluudhaani waan isaan ta'e herreguuf wanta saatii herreguuf iyyuu dirqama laaltanii haadholii keenya gargaaruu dandeessu jechuudha. Kanaaf akkuma beekamu ani YouTube kan biraa YouTube lama qaba akkuma beektanii kanaaf iyyuu kana haadha hiyyeessaatiif hin bane. Kanaaf rakkadhe viidiyoo irratti hojjedha jechuudha yeroo boqonnaa qabu. Gara ajandaa kootiitti darba. Ajandaan koo kaleessa gaddaa waa'ee Saayidoo irraa dubbachaan ture, waa'ee Wabii irraa dubbachaan ture. Ani bakka dhugaan jiruun dubbadha. Kijiba osoo ittiin dabalinii waan sobaatti osoo ittiin dabalinii waan dhugaa qofan dubbadha jechuudha. Wabii gaafadheen jira. Maaliif akkana ayyuu dhiisee maalirratti hundaa'e osoo inni jiru akkamitti Saayidoon fuuchuu danda'a kan jedhu sagalee qabee fi Wabii gaafadheen ture. Sagalee Wabii waliin dhaggeeffadha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabii akkam fayyaa keetii nagumaa jirta nagaa kudha galata rabbii baga jiraattee siin jedha akkamati jajjabaattaa jiruuf jireenya akkamna biraa hunduu gaariidha. Gaaffii wayii si gaafachuu barbaade dhiifamaa wajjin siin jechuun barbaada duraan dursee. Ati fayyuuni Saayidoodha. Dhugaa homaa tokko naa galuu hin dandeenye maaliifi kana si gaafadhee fi maaltu si gasheellee jechuu dandeessa. Dhugaa dubbachuuf gaafan si ilaalu. Bakka hedduu tokko na gaddisiiftee hedduu tokko bakka gara na nyaatti jechuudha. Ana qofaa miti daawwattoonni si daawwatan illee daawwattoo akkasumas immoo warroonni hiriyoonni koo warroonni itti siquu nattaasaan illee dhugaa rabbii waa'ee kee yeroo hundumaayyuu haasaa oolla jechuudha. Isaa illee baay'ee gaddanii jiru jechuudha waa'ee kee. Ati otoo ayyuu seeraan hin jaallatta waan ta'eef jaalala dhugaa yookaan immoo jaalala onnee qabda waan ta'eef ammati Saayidoo wajjin walii galtee piraankii gootee jirta isin daawwachaa jirra. Piraankii gootee jirta ayyuu sana jechuudha. Ergi piraankii goote ayyuu maaliifitu duraan wal jaallattu isin jaalala dhugaa waliif qabdu. Ergi jaalala dhugaa qabaattee fi ati maaliifitu ana isin jaalladha maaf akka jetta otuu na jaallattu Saayidoo jaallachuu akkamitti dandeesse maalirratti hundoofteeti maaliidha jettee maaf adda baaftee amalaan itti siqxee itti aaruu dhiiste yoo gaafatte yoo maaliif irraa fagaatte yoo si danda'ame immoo maaliif fudhattee hin banne yoo dhuguma jaalala irraa qabaatte ayyuu kana durbi inuma butamti bara durii durba butanii dhuma walii wajjin jiraatu jechuudha. Gara itti baatu hin qabdu hin jaallatta dhugaan taanan bara kee likkii jechuudha. Idimee kee likkii Saayidoon fuudhee garaasi gubuurra otuu zalgiin kun yookaanis immoo otuu dhimmisaa cidha isaatii kun hin ga'inii akka nama baqasixootaa wayii bituufi yookaanis immoo adiyyaa kennaa wayii bituufi zalgii sanaaf kennaa wayii bituufi yoo fuutee baatee garuma Finfinnee kana keessatti namoonni hin jira ijoollee baay'een illee Finfinnee keessaa nam beeka dhugaa rabbii namoota bakka bira geessite obbolaan koo yoo jiru dhugaa rabbii siidhossuu hin dandeenya jechuudha. Siidhossinee mana kophaa keessatti hidhanii yennaani guyyaa lama sadii boossee dhiiftee jechuudha. Durbii butamtee galtee dhiirrillee fuudhu namillee ittiin dhiyaatu jechuudha. Intala baluu butamtee galtee intala baluu akkas taatee jedhu malee namni fuudhu hin jiru isheenillee dhaabbattee hafti jechuudha. Jaalala dhugaarraa qabde taanaani ayyuu kana butiitii fudhuutii badi otuu zargin hin gahe. Kana sitti maan dhugaa rabbi garaa kun na gubatee guyyaa guutuu boo'aa oolaa jechuudha. Ana miti hiriyoonni kun na duukaa bu'aniitu boo'aa oolu jechuudha. Dhugaa rabbi osoo jaallattummaaf dhabdaa bakka otoo ana ta'eeti jechuudha. Bakka kee buusee otoo ana ta'e dhugaa rabbiitiin dhiisoon nam gara baheetta ba'u malee nam butee fudhadhee badaa jechuudha. Mee kana yaadamee naaf kenni maaliif dhiiste maaf calleette? Hayya guddaa galatoome yaada kana naaf kaasuu kan kee fi gaafii kanas na dhiyeessuu kan kee fi kabajamiin siin jedha.
namni nama dhiphatu muraasa namni fayyummaa namaa dhiphatu muraasa keessatti immoo namni jaalala namaatiif dhiphatee sadarkaa kanatti karoora akkasii baasee haala sii mijeessee yoo tokkos gootee namni jedhee sifaan dhiphatu qaama keeraan garaagarummaan qabu. So ati na ulfaadhuun siin jechuu barbaada. Sarraan immoo gaafeeti jalqaba irratti naa kaaste kana ani har'a miti jedheen jira. Akkuma kana dura deddeebi'ee dubbachaa ture. Ani ayyuu kan hin jaallachaa ture kutaa jahaa eegaleetii jechuudha. Yeroon kutaa jahaa ni baradhu. Isheenii fi nanaa gadidha kan isheen barattu jechuudha. Xinnoo turte isheetiin baay'ee ollaama keenyatti daa'imoo baay'ee natti toltu daa'imoo baay'ee jaalala ijoollummaan irraatii qaba. So amma kutaa 9-10 maal ga'utti eegaan ture. Na jaallatti yaada geeddaratti kan kootaati keessa koo na hubatti ergameen ani waan si ajaa'ibu mana suuqiitti na erganii mana suuqii deemuu dhiisee mana isaaniin deema. Saantimii faagateen gala. Irra deebi'een meeshaa kana bitii jedhamee ba'eenii deemee bituudhaaf dhaqeen gaafa suuqicha bira jiru nan dagadha. Suuqicha bira gaafa qaqqabu jechuudha. Isa booda dhaqeen yerootti obbolaa koo hangafaa yookaan harmee koo maalitti gaafadhuutu jira jechuudha. Waan isaan na ergan sana dagachuurraan kan ka'ee jechuudha. Baay'ee natti ulfaataa dhufe. Ispeeshaalii barataa cimaan ture yerooni barataa tureetti jechuudha. Baay'ee yeroon kutaa gadhaanaa tureetti barataa cimaan ture. So naannoo kutaa 9 gaafan ga'u completely nan dhabame ani. Qaama koodha kan kilaasii keessa taa'u malee eenyummaan koonni sirriin suni gurbaan akkas dandeettii qabu sun guutummaan guututti hin dhibee jechuudha. Kilaasii keessa simboolii makoodha kan achi taa'u. Qalbiin koo ishee bukkee jira. Yaanni koo ishee bukkee jira. Baay'ee man dhiphachaa ture jechuudha yerichatti. Sarara darbee laayika amma kutaa 10 simisteera lammaffaatti minaamin chaalenjii salaatii dargaggeessii yookaan immoo mucaan xobbeen akka koo kanfaluu hin qabneen kanfalaa ture yerichatti jechuudha. Baay'ee seenaa jaalala ulfaataan qaban ishee duuka. So waan ati manaan jettee kana irra deddeebiidhaan gaafachaan ture itti siiqeen itti maan ture. Yeroon ani gaaffii jaalalaadheetiif isheetti dhiyaadhu isheen attaakna gooti. Deebiin isheen naa deebistuu nagaan qabu. Bada understand nan gootu nan hubattu waan hin barbaade karaa qixa sirriidhaan isheeraan argadhu. Areema deemuu ta'a yeroo hundaayyuu jechuudha. Nan bo'aa ishee faalaalaa dhiironni gaafa ishee hammatanii deeman ijoollee dhiirotaa wajjin gaafa isheen taphattu manaamna ofirra ni naafa ture. So kanaaf baay'een itti naafa ture. Waan kana irra deddeebiidhaan isheedhaaf kaasaan ture. Gaafa nan kana jaalladhu ani siitiin mitii Saidoon jaalladha waan jedhu naa deebisaa turte jechuudha irra deddeebiidhaan. Baay'ee mayyaalee ture naan danda'amne. Kanaafiin otoon yaaliin hafeen miti irra deddeebitiin yaalee sila naa milkaa'oo dhabeefdha kan hin dhiise jechuudha. Kan biraatiin immoo gaaffii lammaffaa irratti naa kaastee fi maaf fudhattee hin baddu maaf buttee hin baddu nuun haala sii mijeessinaa yaada jedhu naa kaaste. Tokkoffaati nama sin jaallanne jaallachuu jechuun matuma isaatti iyyuu otoo sittiin qorrine ibidda ho'ifachuun jira miti yookaan ofii kee fuutee hima ibiddarra of kaa'u ibiddarra jechuudha. Tasuma namni sun si bira hin jiru yookaan akka nama du'e jaallachuu akka qaama hojiin ala ta'ee wa'ii sochoosutti ilaalama jechuudha. Fedha kee hin qabdu sin jaallattu sin barbaaddu tasuma nama dhimma kee hin qabne jechuudha. Isheen bakka biraa jirti. Aniitiin miira akkamiitiin ishee duuka jiraadha. Silanan ishee jaalladhuuf qofa immoo wareegama amma kana ga'u kanfalee jireenya sees balleessee jireenya koos balleessuun ta'uu isa kan na dhibe malee yaaduu hafee miti waanicha jechuudha. Irra deddeebiidhaan veneroonni koos maal naa kaasaa turan waan kana irra deddeebiitiin jechuudha. Garuu moor sodaa ammasiin jedhee kanaaf keessaa waan hin qabuuf jechuudha. Obboleewwan koo jiru magaalaa Finfinnees magaalaa Adaamaas iddoowwan biraas jiru jechuudha. Bakka baay'ee jiru isaan biratti fuudhee baqachuu nan danda'a. Yeroo kanatti iyyuu immoo buttaan hin deemsisa. Sarara darbee immoo ergan butee booda'oo nama fedha kee hin qabne nama tasumaa argaa kee hin barbaanne nama ija kee iyyuu arguu hin barbaanne akkamitti wajjin jiraatta. Sinumatti jaallattuuf qofa fuutee deemte jechuudha. Kanatu natti waan ulfaateefidha. Moorii nama jaallattu kaa waan inni jaallatu hin jaallatta isheen Saidoo sila jaallatteef anis karoorri koo xumuraa wanti nan gochuu danda'u waan inni namatti danda'u maalidha.
waan isheen jaallattu sana ishee duuka jaalladhe ani ishee ma ilaalaa jiraachuu keessa kootti gubachaa jiraachuu kanarra kan darbe intinii biraan qabu jechuudha. Kanumaan siin jedha galatoomne. Egaa akkuma dhageessanii baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi bakka hin danda'u boo'ee fixadheen dhufe jechuudha. Sagalee kanaan deebisuuf hin dadhabee sagalee gabaabduu wayii deebisee fi itti dubbachuu hin dadhabe boo'ichaa fi danda'een dubbadhu ani dhugaa rabbi garana nyaata. Isa bichaa miti namuma bakka namuma garaa laafu yookaanis immoo nama jalaa callisu otuu beeku otoo humna qabu nama jalaa callisu tokkotu garana na nyaata jechuudha. Dhugaa rabbii. Kanatu garaa kana gubee waan hin godhisu hin qabu waan hin jedhisu hin qabu rabbi na laaffisuu fi isheedhaaf immoo rabbi bultii gaarii haa godhuu fi waan jennu hin qabnu jechuudha. Maashaallah jechuutti deebi'uudha malee waan jennu waan goonu hin qabnu jechuudha. Yaada Sumayyaa dhaggeeffanname Sumayyaan viidiyoo gadhiistee turte mee waan isheen jettu wayii nan dhaggeeffadha malee waan hin jedhu hin qabu kan rabbi si jajjabeessu wabii koo akkan asirra baasullee hin beeku wabiini. Akkasumatti zimbiroo na gaafatte jedhamanii hin beeku akkan asirra baase garuu rittanii marakkoo hin qabu. Hedduu tokko galatoomaa hundumti keessan iyyuu laayikii gochuu hin dagatinaa. Yuutuuba kana akkuma jammara irratti isinitti mee yuutuubii kun kan koomiti kan namoota rakkataati jechuudha. Booda irratti dhuma isaa isin iyyuu hin argitu gaafa inni maallaqa kaffale isaatii guute hin argitu jechuudha bu'aasa. Kanaaf jennaan viidiyoo kana daawwachuu hin dhiisinaa isiniin jedha. Viidiyoo babbareedaa asirratti isiniif hojjedha waa'ee isaaniirraa. Kanaaf jennaan hedduu tokko galatoomaa nagaan naa tura. Yoon balleesse immoo dhiifama naa godha. Namni tokko wal yaafachuu qaba. Namni yoo waliif hin dhaabbatini yoomiif ree gaafa duunu nuti silaa gaafa duunu wal barbaadna gaafa lubbuudhaan jiru wal hin barbaadnu gaafa lubbuudhaan jiru wal hin jaallannu wal hin haafna wal morraa jechuudha. Garuu jechuun nama rakkate yookaanis immoo nama dhiphina keessa jiru dhiphina isaa gaafattee furmaata yookiin ta'uufii dandeessa jechuudha. Yaada qabdullee hiruufii dandeessa jechuudha. Kanaaf jennaani dhiphina keessaallee ba'uu danda'a jechuudha. Namni amma naqee gaafadhe kana hin gammadee jechuudha dhugaa rabbii maaliif ani amma borii dhala korra waan ga'u hin beeku jechuudha. Ani dhala ilmoo dhiiraan qaba. Ilmoo dhiiraa korra waan ga'u hin beeku jechuudha. Kanaaf iyyuu dirqama yaaduuf hin qaba. Ani isa bichaa miti waan inni baddalameefini hedduu tokko garaana nyaate jechuudha. Dhugaa rabbii obbolaa korra maaltu ga'a? Obbolaan kun fuune baay'eetu jira. Kan fuudhanis baay'eetu jira. Mee maaltu isaanirra ga'a akkam ta'uu isaan akkamii sodaachaa jiru jedheetan dhugaa dadawwaleen gaafadha amma hunda isaanii waan isaan keessa jiran iyyuu tokkoon isaanii dawwalee gaafadha waan akkasii iyyuu dawwalee gaafadheen beeku malee dadawwalee gaafadhamee dhugaa hedduu tokko garana nyaate bakka garraamummaa qaba bakka miskiinummaa yoo bakka afuudhu ofuma iyyuma fuulduratti ni ilaalaa jedhe bar kana gara laafummaa isa kan gara nama nyaatu. Kanaafuu waan jedhuuf waan dubbadhu hin qabu hedduu tokko galatoomaa warroonni daawwachaa jirtanillee warroonni laayikii gootanillee yoo dandeessanis sheerii godhaasanii jechuun barbaada waan dhaggeeffataniif guddaa tokko galatoomaa baay'ee.